Dura dursoo chaanala YouTubeis qopheesseetiin jira, dhaqaa subscribe godhaa, linkiin bio kiyyarra jira. Akkasumatti viidiyoo kana gaa guutuu isaa daawwadhaa, walii dabarsa. Viidiyoo kana keessatti gargaarsa mootummoonni addunyaadhaa Yukireeniif godhaa jiranirraa hin haasawa. Akkuma gartee giraafii na duuba gartan kana, tokkoffaan biyya Ameerikaadhaati. Achi booda gartee biyyoota gartee iyyuu akka unioniittis gargaarsa godhaniifiti. Akkasumatti maasis akka biyyaatti gartee warri Yurooppii kunis gargaarsa godhaaf. Keessaafuu Ameerikaan yoo xiqqaattee toora doolaara biiliyoona 100 oliiti kan itti baasan. Kan dhugaa gaaslaa'uu hin beekamu, kan gartee kun kanuma shalagame jechuudha. Lola kana keessa gartee waan hedduu jira. Akkumaan viidiyoo amma duraatti isinii himaa ture, it's a proxy war. Ameerikaa fi warri gartee Westii kuni Raashiyaa tanaa wajjin wal loluu dhabuudhaaf karaa Yukireeniin wal lolaa jiran. Maaliif wanni isaan gartee as irratti guddoon godhuu barbaadan ikoonomiidhaan isii tana dadhabsiisuudha. Gama kaaniin akka gartee wataaddaraanis isii dadhabsiisu. Aangoon isiin gartee biyya addunyaa irratti gartee qabattu tuni akka irraa xiqqaattu barbaadan. Namni irra hedduun akkuma gartee Ameerikaan maallaqa cash takkaa'u gartee kan Yukireeniif kannitu itti fakkaatti. Dubbiin akkasii miti. Mootummoonni gurguddaan addunyaa kun yeroo gargaarsa kannan maallaqni kun gartee irra guddaan isaa biyyoota isaanii keessatti hafa. Kaampaanii gurguddaa biyyoota isaanii kanaa fi maallaqni kun kan nama warri biraa gartee wan kaampaaniin tun oomishtu biyyoota saniif kannan jechuudha. Fakkeenyaaf, yoo gargaarsa meeshaa waraanaa taates, meeshaa waraanaa takkaa'u gartee tan haaree odoo hin taane tan ifiif itti fayyadamanii dulloomte. Tan garuu asi biyyoota gartee gurguddoo tana keessatti takka hojii irraa achi bahuudhaaf dhiyaatte biyya gargaarsa kennaniif tanaaf kennan jechuudha. Meeshaa haaree yeroo hedduu hin kennaniif. Maaliif? Meeshaa haaree ifiif barbaadanii, akkasumas warri biraa gartee warri isaan diina keenya jaaniin meeshaa biraa tana qabaachuu isaaniitis akka hin barbaanne, akka gartee nama biraa harka hin seenne waan barbaadaniif jecha jechuudha. Hoggaa gartee waan kana hubattan, namni hedduun gartee Ameerikaan maallaqa dila kanaa akkanatti Yukireeniif kennite jedhanii ni haasawan. Inoo biyya tanatti illee ni haasawan. Garuu akka gartee Secretary Blinken afaan isaatiin jirutti, yeroo hedduu miidiyoonni adda addaa hogguu isa gaafatan deebii gartee lallaaftuu godheetuma deebisa. Garuu viidiyoon kun gartee guutuu siidhaa hima, mee dhaggeeffadhaa. It's important to explain to people the money that we've spent defending Ukraine, most of that was spent here in the United States, in our own defense industrial base, manufacturing, building stuff that the Ukrainians need to defend themselves. Good American jobs have been a result of that.